إبسا كسمتك أتي فقادتي إبسا أتي فقادتي جلبان جلبي فدو بوني سوري نانجل أكمل إيري إيه والله سرتي تبلي ستي والله إبسا أنا تنانوني مرتيسا سليف سرتي تبلي سي دير لما خافتني سنو دير نما قدا نما خبجما برنا ما خبجما برانا تفتكر نو نما كنا برجالة تيمتازي إبسا دقي فدو إجانس كبجو فينين أكسين أجرب نما كنا لا دقي فدو جالة تيمتا ني وري لا بوني دقي فدو دون تنس لفاولنا خينا نجد إلما ما تفجل بفتني دي فمن جنة أتي خافور رحيم رحماني أتي تيما تسونو يا ربي خيا نارا رمنان كنا مارا رموتاتي واني سيجل بفتني مال مين هاي مقوني تنم قفنا أنت فتي بلسي تمر يا سبلسي دينغادا سيورا بيا ورا بجتة كمان كابو سجاليناتي إبسا لوجا دوبا سجاليناتي ورا بديكون إسكما جرشة يوتي اللي أتفاي تشلالكو قبتو كان أيه والله نما ميكاتو سببا خنا نما ميكاتو لوكي سراكا سيبوني منا بوني أنا جنتا شيء فيتي كأو فيتيو وأنا قانا مو فتاسا كراكرو جراو نتي وفتنا وفتنا كهشي تيرجع أجي تقولو تر والقرآن نتر رجل أمو دقيقة كنا you are Muslim أكمل مسلمات ilma dhiiraa tokko kaina dhiifamoo jilbiinfadhu malee sirraan fudhuun amantii keenya keessa jirti. Nin jilbiinfadhaa fi narra murteessati. Saayiba ishiiti. Dhugaa dubbachuuf akka shari'aan gambaradhetti ilma namaatti jilbiinfadhu. Salaamtaa damo fakkeenya miila irratti kufanii akkasitti wannoo jedhamu hin danda'amu. No. Kala dhiifama balleessee garuu lamoo ittiin deebi'uu jedhanii ibsa. Okay. Kenna gara lachuu dhaggeeffatu qabda. Awwiyyaa dhamaa akkatti gittabsu godhan caalli sinurraatu. Iyyaa nurraa callisatti nan aarsini. Dubbatteeni dhaggeeffadhu. Eenyumaafuu miti akka rabbiin keenya jalatti buluudhaan malee ka jirmaa. Qoyaachinna qoyaati ka jirmaa naati jechuu barbaadda qoyaati. Maal barbaaddati mana kiyyaa maal barbaaddati naaf na situ. Daawwatna ibsaa caala barani boniyyeette ibsi boniyyeerra jaaladha. Dhugaa dubbachuuf boniyyeen nama hin qabdu nama biizinasii isaatiif deemu malee nama shiif na'u jireenya isiitiif yaadu hin jiru garuu rabbiin naaf sujuuda jedhe malee ilma namaa sujuuda hin jenne. Dhiifama lamuu ittiin deebi'u balleesseera jedhee ni ibsa. Dhiifama boonii tolubbuu lamuu ittiin baruu ittiin deebi'u dhugaan siinja wallaahi lazim. Takkaatti akkasitti shawwadee haasawaa xiyyarraa'u ogoon nama waraabu ni beekta. Yeroo hedduu tara kudhanii ol wajjin haasofnee keessanii tara kudhanii ol jechuudha ni beekta. Gaafa ajindaan akkasii oowaa sanuu sila waan hamtuu hojii haasofne sa'a sanuu sila waan akkasii wanni godhuu qabatu ture. Garuu taraa tana wani nan aara keessatti maatuman haasoo sitti qayyaradhee afaan sitti jabaadhee si waraabe dhiifamaa obboleettii tiyyaa qashtii wallaahi ati anaaf ansitu kun ansirratti akkas dalaguuni am wrong wallaahi waan bareeduun dalage jee ibittan fudhu soorii si jaashii qashtii. Okay, video sanni qaaftaayyee. Yoo ishiin kaase nan jette nan kaase. Okay, boonii yaadii sumaa kaasu. Ati maaltu kana mara qotaa qotisin jeeti. Ati ilillee amata meeqatti jaartii isaatiifuu gadda guyyaa keessa lafaa kee marti itti kaatu kanaattu ammas waa'ee kana maa hedduu seenee haasa. Hadir taa'in adii simoo daramshaa beeku. Jaalala naaroonfadhe tanarratti. Jaalala maal haaromsata? Jaalala daandootti haaromsitaan faashina nama jalaa agartee jarri kaan akkatti kaan na bakka maakiin faan akkatti roomaantika daliinan atillee taa'umsa dadhabdee akkasumatti kaatee babaa fudhattee mataa nu nyaatu dhaasira. Oromootamii jaartii fi asirratti itti kaateen irraa laalladha. Wooma fikiriinsa mana kana tiktook irraa akka ta'uu jirtuu fi hinaafa mataa sumarraan dullatu manaa qabdus baafatte. Rakkoon qabu tabiraa laalurra ganda keessa deemee tabiraa laalurra yooniin tiyyumatti kaayyadhe rakkoon qabu. Wallahi bareedduu godhe kadeera deesiif samaa dhugaa inni jaartii isaa haaromsatti waan rakkoo qabu. Oromoon jaartii isaa haaromsachuun beeku barkana laaromsuu barbaada malee. Kadir muni si Arab maji amma naaf bakka naaf hin asirti. Bakka feete jirti. Yaa naaf jaarsa kee kana irra waan inni kajeellaas naannoo hin bahin. Nolaan namni hundi na deeggara laalama Oromoon hundi akka gaafa Joowar deeggaranitti na deeggaran. Dhugaa laa Kadir maashaallaadha. Gaafa Oromoon si deeggartu siinumatti beekanu waan takka haxaata taanan akkasumatti. Maafi mushkila gaafa sanis itti bareetiin jira naaree miti anaa fi booniyyeen itti barree jirra waa'ee namaa irraan kaayyanne. Akkasii miti booniyyee.
dhugaadha. Garuu ammoo ibsaan kaasuu qaba viidiyoo tan. Oo dhugaa dubbani wallahi kun nagara kaasuu qaba. Ibsa fi viidiyoo. Viidiyoo olii gadi mummuratanii haganatti yuutuba Jijjiiranii bar boonii kaasee kaasuu baate jijjiiranii bar bakka hundaan gaanii faayidaa maal qaba jalqaba balleesse wallahi ibsaan akkas baraabuun qabu ture. sanuu sin jaaladha faa jaalladha. Isaan dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee sappoortii si godhaa si faana ta'a ta'us garuu immoo hin balleesse kalee dhugaa dubbachuuf. Kaleessa miira keessa Kenna aaran qaba waan ta'eefin aaruma sana ishiin naa barreessinaan hukuma sana irratti dawwale. Sii galee ana aara sana hin galfanne ishiinis na jiran aartee jirti. Hoggona itti haasa'u akka duraanitii miti sii galee ni beekti ishiinuu haasa'u keessa. Garuu na shakkite sin jaaladha booni ennaan fakkeessinaan jaa turte. Achuma keessattuu. Beektee jirta dhugaan siin jaa wallaahi akka duraanitti itti haasa'u diddee. Maa duraa si jaaladha siin jedhee beekaa? No, sin jaaladhaa gaafa waliin jenne gaafa maana wal jaalannaa waliin fikiree gallaa waliin jenne maa kan ada duniyaa. Fikirii gala fikirii isa kan fikirii tiktokii moo fikirii. Fikiruma dhugaa gaafa maali wal fuunaa waliin jenne booni. Booni aan waadaa siisee nama. Annama waadaa siisee guutu waa mara nunaan siisin callisi. Ishee. Dhiisi. Wal fuuna. Garuu ibsa wallahi maashaallah illee irraa hin jaa kennaa tana wallahi maashaallah illee irraa jeetiin jira dubartoonni keenya kennaa irraa baradha. Laal kennaan amma gaafa dhalte sanirra ammaan tana eegadha gaafa dhaluu dhabde dubara jechuudha. Ammaan tanan illee bareeddee maashaallah ammaan tanan illee of eegdi. Amma laa maybe ilmoosi isuma achi jirti yoo ta'es. Wallahi shamarran keenya gaafa dhaltan darsaa dabboo gundoo ofirratti guurtanii. Aboo inni dhaltan jaarsa kiyyaadhama gaafa teessiji. Inni deessee dhannaan maashaallah. Dhalte natti ooftu ammaan dhalte qaalicha nan jaamu. Ibsaan kun aboo ati bar dubartiin amma ilmoo deessise shawwaduu dandeessi bar uumaa takka hin beektu ati dubrummaa qabdeettee dubartii amma deesse. Ijoollee tanuu wallahi. Waan takka hin beektu wallahi. Kiitu waan takka hin beekne dhaltee natti haasoftu maal deesse ji. Akka afaan keenyatti gaanee argeedha. Reedha moo horiidha moo mee gaafa ijoollee Yaa Rabbi. Dhagee nuti akka argeetti dhalteen. dhalte ilma namaatti dhalte. Akka warri argee akkasuma akkasii mee takka takka barreessaa bilis. Mee warri argetti dhaltetti beektan anta kan dhageenyan deessatti hin beekan irratti Awooma arge barate argee wallahi ibsa argeef hin jetta malee abbaan kee olii dhufee achisi dhalee. Mee warri nuti ijoollee argeeti deessatti beeknatan quxurii lama tuqa deessatti beekna kaa'ettan dhalteen beekna. Warri dhaleetti beekne tan argeen qofsi takka takka tuqa nama biraa. Adiin kun afaan maaraa natti fidaa olaasi. Unoo laal takka takka laalila wallahi billahi. Yaa Rabbi rahmatik yaa Rabbi hojii keessaa moo garuu hin taphachaatu wallahi. Haya seenaa fi booniyeen sitti qoddanee gara seenaa kennaa koo. Isaan hin beekan gaa loqoda hin beekan gaa ta'u. Boonoo quxuriin lamas ol yaa'u jirti dhaggeeffadhu noo quxuriin lamas deessatti beekan malee dhaltee ati maal namni. Warri deessatti beeku warra oliiti. Warra akka loqoda keenyatti akka loqoda argetti abaluu dhaltee jirti yooliin jaan wallahi billahi. Wariidhanoo maal jedhan Kadir wariidhanoo maal jedhan. No wariidhaan osoo hin ta'in kenna akka loqodetti. Oy baga fidde kennaan tun jabdudha. Horiinoo maal jaa warri arge an horiin dhalee jaan nuti akkasitti. Wariin dhalee jaan malee dhalteen jaan. Horiin dhalee jaan. Dhalee jaan wariitu dhalee jaan. Namni hoo. Namni ni akkam ni dhalchee jaan dhiiraan ni dhalchee jaanii dhalaadhaan ni dhaltee jaanii. Horii fi namni tokkumatti aamamaa jechuun akka keessanitti. No wariin ni dhale ni dhaltee fi ni dhalee nadda okay. Horiin akkam. Abdul Marata. Barati duraanuu barammaati bara. Hojii keessa wallahi hojii keessa. Barraa dhufanii daawloos godhan malee ati Harargee keessatti isin guddanne takka nama hamsumaan beekneetu nama hamsumaa Harargee dhalatee hamsumaan beekneetu siigalee an Harargee dheefin jaati bara hamsumaa hin jirtu Harargee keesseettaa bara. Beeku hamsumaa tana isaa oofaa. Boonii hamsumaan beektaati. Hin beeksi nama ati nama waliin gaafatirre nama waliin beeku. Waaree rakkoo beeku. Hayyee Muniir gaafadhu. Okay, boonii dheeyina qabachuun beektaa? Muniir gaafadhu Muniir Harargeedha. Dheeyina qabachuu? No sadee waan dheeyina sin beektaa? Waan biraa sooyaati. Aboo hamsumaa ni beekamoon beektu jii gaafadhu Muniir. Amma dubbii garan galchiin. Horiin dhalee ilmi namaa dhalee akkamiin namni ilma namaatiin dhalee jee horiinis dhalee jaa? Wallahi warra. No,